There are a few places in the Quran where Allah elaborates His guidance for trial. Human beings are created in this life, and one of the purposes of this life is to be continuously. Maaf qormaatamna. Waa'ee qormaata jiruu keessatti nama mudatu ilaalchisee Rabbi Qur'aana keessatti iddoo muraasatti waan ibsi qaba. Ilmi namaa dachii kanarratti uumameera. Kaayyoon namni uumameef keessaa inni tokko walitti fufiinsaan qormaatamudha. Wantootni dachii kanarratti nuuf kennaman hundi qormaata. Gaariin nuuf kennamus ta'ee hamtuun nu mudatu hundi qormaata. Rabbi irra deddeebiidhaan jiruun dachii kanaa qormaata akka taate ibsa. Hundi keessanis waan kana sirritti beektu. Haa ta'u malee qura'aana keessatti bakka tokkotti suuraa alankabuut keessatti waa'ee qormaata haalaan ulfaataa ta'e dubbata. Sunis qormaata gaarii osoo hin taane waa'ee qormaata hamaa dubbata. Rakkoo jabduu keessa dabruun yookaan ammoo namoonni si dararuun yookaan ammoo hamtuu wayii si tuquun qormaata addaa tokko. Namoonnis wayita qormaata akkanaa qormaataman imaana isaanii dhabu. Rabbi Azza wa Jalla Rasulaaf sallallahu alayhi wa sallam jireenya isaanii kan makkaa gara xumuraa irratti ayatoota muraasa isaan irratti kan buusetu jira. Yeroo kanatti ergamaan Rabbi sallallahu alayhi wa sallam waggoota 10 dhihaatuuf waa'ee islaamummaa barsiisaa turan. Yeroon kunis yeroo dubbiin jabaatte ture. Yeroo kanatti dararaan godhamu, muslimootatti qoosuu yookaan muslimoota dhiibuu, maatii keessaa ari'uu akkasumas gama dinagdeetiin qoqqobbii godhuu wantoota jedhaman bira dabree jira. Dararaan yeroo kanaa sadarkaa itti aanurra dhaqqabee ture. Muslimoonni yeroo kanatti tumamaa fi dararamaa turan. Sahaabota rakkoo jabduu akkanaa argan keessaa inni tokko Kabbaab ibn Al-Araat jedhama. Rabbi isarraa haa jaalatu. Mushrikoonni sahaabaa kana qabanii lafarratti kasala yookaan cilee bobeessanii akka inni duydaan irra ciisu isa dirqamsiisan. Wayita inni duydaan ciisu isaan ammoo isa gubbaa bahanii dhaabbatu. Haala kanaan duydi isaa gubataa innis iyyaa ture. Jarri garuu isa gubbaa bu'uu didan. Duudi isaa guutuun irraa gubatee baqee haga dhumuutti azzabaa turan. Inni yeroo kanatti gubaa irraa kan ka'ee qaamaa fi hamleedhaanis miidhamee ture. Haala kana keessatti gara ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wa sallam dhufuudhaan booyaa yaa ergamaa Rabbii nuti warra dhugaa qabatee jiru Rabbi maaliif dararaan kun akka nu mudatu nutti dhiise jedhee gaafate. Waan gaarii dalagaa jirta taanaan maaliif rakkoon si tuyxi? Ummanni kun warra dachii kanarra miilaan deemi keessaa warra irra gaariidha. Warra ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wa sallam tumsaa turaniidha. Dalagaa gaarii namummaan arge dalagu osoo hin taane dalagaa guddicha dachii kanarratti dalagame warra hojjetaa tureedha. Ta'us hamtuun dachiirraa hundi isaan mudataa ture. Namoonni hedduun an waan gaarii dalaguudhaaf tattaafachuutti jira. Garuu maaf rakkoon na mudata jedhanii gaafatu. Gaafii rakkoon tun maaf na mudata jedhu gaafachuudhaan duratti anii fi ati waan takka yaadachuu qabna. Nuun dura namoota nu caccaalan hedduutu dabre. Nabiyyoota warra nabiyyootaaf tumse. Nabiyyootaa fi namoonni nabiyyootaaf tumsaa turan kunniin hamtuu nuti jireenya keenya keessatti mudatu mallu caalaa hamtuu jajjabaa hedduu arganiiran. Kun dhugaa jiru kan Rabbi keessa isaan dabarseedha. Ergamaan keenya jaalatamaan sallallahu alayhi wa sallam walitti fufiinsaan waggoota 10 rabsamaa turan. Isaan ajjeesuudhaafis yaaliin godhamee ture. Firrummaan isaanii guyyaa guyyaan isaan arrabsaa ture. Kana hunda kan dhandhame ergamaa Rabbiiti sallallahu alayhi wa sallam. San booda manaa fi biyya isaanii akka lubbuutti jaalatan dhiisanii akka baqatan dirqisiifaman. Isaan ajjeesuuf waan itti gamaniif baqachuun dirqama ture. Jireenya isaanii gama tokkoo yoo xiyyeeffannaan ilaalle jireenya miidhamaa ture. Miidhaa akkaan hamaa keessa dabarsan. Namoonni isaanitti dhihoo jiran kan karaa isaanii hordofuu murteessanis rakkoo waliin dhandhaman. Namoonni gariin ani maaf islaamummaa hordofa? Islaamummaa maal narraa barbaada jedhanii gaafatu. Yoon islaamummaa hordofee ani hoo maal argadha? Jireenyi kiyya qajeelaa? Rakkoon kiyya naaf furamaa? Hojii argadhaa? Fayyaa argadhaa? Jedhanii gaafatu. Namoota akkana jedhutu jiru. Andur salaataa hin turre. Osuma akkanatti jiruu yeroon qormaataa gahe. San booda salaataa fi ibaadaa godhuu jalqabe. Du'aayii hedduus godhe. Wantoota haraama ta'anis ifirraa dhiise. Ta'us qormaata san hin dabarre. Eegasuu ibaadaa san godhuun maal faayidaa qabaree? Homaa faayidaa naaf hin fidne jedhan. Yaadni namoota kanaa yoo an gara amantii deebi'e amantiin an itti amane sun waan gaarii naaf godhuu qaba ilaalcha jedhurraa madda. Karaa wayiitiin na gargaaruu qaba jedhanii amanu. Amantiileen biroo waan kana namootaa kennuuf tattaafatu. Gara iddoo amantii tokkoo itti gaggeeffamuu dhaqxanii fakkeenyaaf sanama mana san keessaa dura dhaabbattanii waa itti sadaqattanii konkolaataa barbaada jettanii sanama sanitti himtan. Yookaan ammoo rakkoon ammanatti jirtu tun akkanarraa deemtu barbaada jettaniin.
Sabab nisa wadan namutaf sename, da chikanarati wanti hundinika jayla kanjad uantayif. Sabab akanaf, namon nuwarra kulkullu yokan kuddus jadaman biradaku. Yokan ammo sanamafi wantota gabbaramu daafboch amanit tidebu. Sabab nisaatis, warri kunchinka nisaani kanda chikana, akka isaani radika mubarbadu. Hatau malay Quran niada kanam falla nubarsisa. Namon nihedun osogara islamumma indufindura jirenya gari jirata turan. Waita nabiyyi bira dufani amanti kana kebala namu matin isan jibba. Mallaka duran kaban samaman. Tuman dararaman. Jirenya dachi kana azaba chita. Kun hunduwaan islamumma kebala nifisam mudata. Kanafu wakawarri amanti bira jat anit namatoku yogara islamumma wamtu jirenya kan kesi ka jayla jachu indandetu. Sena dugata kayadatta. Edun kei santari nama Joel Olstein jadamu beku dandeitu. Amerika kuta Houston kei sati lalaba amanti kristana bekamada. Namni kuna kam bekama wanteif waa isa beku daaf heddu jinkame. Damsi nidabar su damsa kamiti jadega fatta. Tanuma kei sa wanti beku kabnu, rabbi waa enjila fi torat nidubbata. Kitabban sa nin kei sa ifanti kona kajiru nuhima. Wanti kajilu mafta umuras ni nijira. Rabbi kitabban duran bufa mangutu mangutu tisirri miti jadeh inakne. Kanafu maltu jira kanjadu wafiki ya beku daaf charraki gode. Enne waitabarsi sunamonna kamittaka isadagi ifatan yaada isa kamittaka furatan kanjadu lalu barbadi. Wogota murasa dura ayana Christmas durse gara magala dalas lufi. Anisti keta stadiumi tinsenan bitatde sene. Achittis teso stadiumi ke sejirurra ta'e saganta gutu isa saa sadif dawadde. Saganta sangutu malale. Waan isaan dalagan arguu fedhe maaltu achitti akka raawwatamu beekuu barbaade. Sagantaa guutuu san keessatti haati isaa dhufte. An kaansarii qaba ture, doktoroonni ammoo waggaa takka qofa qabda naan jedhan. An immoo Yesuus ati waggaa 15 naaf kennita jedheen. Maaltu mudate beektu waggaa 30 dabreera. Wayita kana dhagaan namni hundi harkadha. Sana booda namtichi dhufee rakkinni kun furameera jedhee barsiisa. Dageetu waggaa kana keessa hiikaa isin bultii keessan diiguuftaas istansan irratti gooftaan isin gargaara. Himannaa raawwattan inni milkooftan, dalagaa haarawanii argattan, makiinaa haarawanii bitattu, dalagaa irratti guddinanii argattan. Kun bara hojiiti, kun bara wanti hundi qajeela itti raawwatamuudha. Sababni isaa isin Yesuusitti deebitanii waan jirtaniif inni isinii raawwata. Jedhaa barsiisa. Warri kun waan ji'oota itti aanan 12 keessa mudatuudhaaf deemu wabii kennanii jiran. Dimmi diinagdee, dimmi fayyaa, waa'een kaansarii hundi furameera. Addunyaa kanarratti wanti hundi qajeeleera jedhanii wabii kennan. Sa'a sadiif waanuma kana haasawa. Namni achi jirus eeyyan ni ta'a jedhan. Sababni isaa turtii dachii kanaa irratti jireenya gaarii jiraattu jedhaa waadaa seenan. Qur'aanni garuu qormaata dhugaa jabaa ta'e kenna. Laqad kalaqnal insaana fii kabad. Ilmoo namaa dhugumatti cinqii yookaan rakkoo jabduu keessatti uumne. Jireenyi dachii kanaa haalaan jibbaachisaa ulfaataadha. Namoonni gariin gama maallaqaatiin rakkataniiran, gariin gama xiinsammuutiin rakkataniiran, gariin namaa humnaan rakkateera. Rakkoo gosa garaagaraattu jira. Yeroo tokko tokko rakkoon qaamuma keetirraa sitti dhufa. Yeroo tokko tokko namoota simarsanii jiranirraa dhufa. Yeroo tokko tokko sababa qilleensaatiin rakkootu dhufa. Madda garaagaraa irraa dhufu. Jiruun dachii irraa kun jireenya qananii qofaan jiraannu miti. Akkasumas jireenya hiraarii qofaallee miti. Waan rabbiin nuu kenne hedduu kan jireenya dachii kanaa gaarii nuuf godhu hedduutu jira. Haa ta'u malee akka qura'aanatti jireenya gaarii jechuu fi akka namni biroo jireenya gaarii itti hiikkatu garaagarummaa guddaa qaba. Namoota birootiif jireenya gaarii jechuun kan namni si hin hiraarree, maallaqa guddaa baankii qabaachuu, makiinaa qabaachuu, mana qabaachuu, fayyaa qabaachuu fi kan kana fakkaatu jireenya gaarii jedhama. Kanaanis itti dhihaadheera. Abjuun warra Ameerikaa isa kana. Garuu qura'aanni jireenya gaarii kan jedhu osoo haga fedhe rakkoon sibiraa fi naannoo kan keellee jiraate ilmi namaa waan fedhellee sitti dalage keessi kan kee tasgabbii qabaachuudha. Waan rabbiin siif kennetti gammaduu qabda. Wanti jireenya keessatti mudatu ni dhufas ni deemas. Yeroo kanatti wanti gatii qabu wanti ati akkaan kunuunfatuu qabdu imaana kan kee kan keessaati. Maallaqni dhufee deema. Dalagaa argattee ni dhabda. Namoonni jireenya kee keessatti mudatanii si biraa deemuu danda'u. Namoonni na biraa hin deeman jettee eegde hedduun si biraa deemuu malu. Kun waan ta'uu danda'uudha. Tarii namoonni isinitti hirkattan jiraachuu malu. Rabbi ammoo yeroo tokko tokko namoota akkaan isinitti dhihaatan maatii keessan abbaa fi haadha,
obbolewan ijolle wahila jiru isin bira fudata duti isani ammo qalbi akkan cabsa duti wan karasal panobsani bira dabrani miti garu rabbi wan godu bektani onni daf jabina ken qormata kanin keisa ammo akadabartan isin tasisa wanti fedelle mudatu wanti fedelle ala mudatu keesi rabbin walitti date tanan milkoftir ta yechuda kanatu jireenya gaari jedama wa emilki gudda wa itahasofnu fakkenya nabi ibrahim alayhi salam fudanna namota dachi kanarra jiratani fi milki gudda argatan keesa anni satokko garu mana keeti yaryamte bahun akamitti milki jedame fudatama mana maleisa tauna akamitti milki jedama ilma kan ke gorre jedame ajajamun akamitti milki jedama maati ke gamojji jiddutti diisi deemi jedamun akamitti milki jedama ibidda gudda allatin gubba barisu indandeenyi keesatti darbawun akamitti milki jedama gubba irrajireenya namasani yulaltan rakko heddun marfameera ibiddatti darbamun manaariyamun namota najjeefamu barbaadamun isa seena ulfaataada fakkenya fi mana nama wahi biraan darbaa jirtana jennu namni sun mana ajaa'ibaa guddaa isaa qaba warri kun warra milkiiti jechuu dandeenya garuu nama mana hin qabne karaa irratti kufee ciisu yoo argine maal ta'aniiti maal ta'anii akkanatti kufan jennee gaafanna wanti nuti milkii jennee fudhannu waan mul'atu wahiiti wanti kufaatii jennus waanuma mul'atu wahiiti ergamaan keenya jaalatamaan sallallahu alayhi wa sallam goda keessa waggoota muraasaaf jiraataniiran goda keessa jechuudha akka beellitti dhagaamee garaan isaan hin jeeqneef dhakaa irratti hidhataa turan nama goda keessa jiraatu wahii yoo argitan akkasuma namni sun namoota soorata seeraan hin sooranne yoo ta'e nama saniin nama milkaa'e jettanii hin waamtan haa ta'u malee ergamaan keenya sallallahu alayhi wa sallam warra akkaan milkaa'an keessa adda dureedha ani yeroo hedduu kutubaa yoo godhu aayaa takka yookaan lama qofarraa haasaya har'a garuu daqiiqaa muraasa naaf hafte tana keessatti suuraa guutuu isinii himuudhaaf yaala sababni isaa waan rabbiin dhimma kanarraa dubbatu sirritti akka dhageeffattan barbaada aayatoota hunda keessa gadi bu'aa hin ilaalu waanuma rabbiin jedhu akka dhageettan barbaada ammoo dhaamsi isaa ifa akka aduuti keessa gadi buutanii ilaalus baattan dhaamsi isaa ifaadha Alif Lam Mim Ahsiban Nas Umman Nislani Yada Ayyutraku Tanuma Kesa Wanta Kaisinitti Mufida Suran Kun Alif Lam Mim Jadejal Kaba Namni Tokkolle Kan Hika Alif Lam Mim Beku Hinjiru Rabbi Dimma Kana Wal Kabate Wanu Barsisu Tijra Barsisan Tokko Wantuko Kan Hikan Isa Malaka Taina Mafin Galle Maf Nama Barsisa Rabbi suuraa kana wayta jalqabu wanti san abadan hubatu indandeenya ni jira jechuudhaan jalqabe wanti kun maaf na mudataa ara kan jedhuuf deebii yeroo ittiin argannetu jira jedhaa jalqabe kun waan deebii argatu indandeenyedha akkuma Alif Lam Mim maal jechuudha jettee gaafattee deebiin argannetti rakkoo garii maaf na mudata gaafii jedhuufis yeroo deebiin argannetu jira rakkoon kun cufti maali gaafii jedhuuf yeroo deebii dhabnutu jira namoonni maaf akkana na godhan rabbi maaf waan kana natti dhiise wantoota jedhaniif yeroo deebisaa hin argannetu jira ahsiba annaasu ayyutraku sila umanni akkanumatti dhiifama jedhanii yaadu ayyaquulu aamannaa amannee jirra waan jedhaniif hin qorataman sehanii fitnaan jecha arabii kan duriiti fitnaa jechuun warqii fuudhanii ibidda akkaan ho'e gubbaa kaayuudha sababni isaa ho'aa akkaan guddaa ta'e yoo argattan malee warqii ho'isuu hin dandeettan yoo akkasitti gubdan xurii warqii keessaa baha ispoonjii fayyadamtanii warqii qulqulleessuu hin dandeettan saamunaan hin qulqulleessitan kanaan warqiin hin qulqullaa'u ibidda akkaan jabaa irra keettee baqsuu qabda rabbi jireenya keenya akkaataa warqiin qulqullaa'u sanitti wal fakkeesse gama biraatiin isinillee warqiidhaan hin jechutti jira.